Imaanaa kalee, imaanaa har'aa, imaanaa boruu kan abdii horu. Mul'ata gaaraa, furmaata waaraa, ejjennoo toluu, egereef loluu. Nuti Oromoodha wal ganneen gallu, walirraa lafne walitti hin mallu. Amantiif kutaan addaan nun baaftan, sanyii nuun tolle nurran facaaftan. Maqaa Oromoo manaa bahanii biyyofiif jecha biyyee ta'anii. Eebila 15 bara 2025 guyyaa yaadannoo gootonni Irbuu Shiniingaa irratti wareegamanidha. Gootonni Oromoo yeroo qabsoo hadhooftuu sana keessa bilisummaa uummata Oromoo tiksuuf gootota qaalii wareegamanii turanidha. Gootonni kun lafee cabanii lafa nutti dhiisan. Akkasumas warra biyyoo ta'anii biyya nutti dhiisan. Oromoon kaayyoo manaa baaneef qabna jechuun osoo lagaan amantiin wal hin qoqqoodin iddoo tokkotti dhaadannoo nuti Oromoo taanee manaa baane Sumaalee taanee hin gallu jechuun dhaamsa dabarsanii ofii isaanii lubbuun darbanidha. Nagaan turaa warra lubbuun jiru taanii nama goota darbee yaadatu Waaqni bonaa jedhu horaa bulaa deebana.